السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دين إسلام jiru jiruu nama hundaa akkaataa jireenya seera xiqqaa guddaa haa fudhannu qaalii kennaa rabbii guddaa diin keenya warqiidha kan caalu albuuda. Diin islaamaa dhiifnee kan biraa hordofnee osoo seera qabnu diin qaalii lakkifnee akka waan sodaannu dubbachuu qaanfannee dargaggoof shamarris diin irraa fagaanne islaamummaa ta'uu keenya irraanfannee muslima ta'uu keenya himachuu qaanfannee gaafatamuuf teenya fuula isaa dhaabbannee gaafii gaafa sanii beekan irraanfanne. Osoo nuti jirru diin keenya hiyyoomee nuti quban qabnu alagaan kiyyoomee akka waan yataamaa ilmoo abbaan qabne gama hundaan cunqursuuf diinni itti bitame balleessuuf karoorsan seerri itti baafamee cunqursaa fi jibbaan rakkootti dhiibame diin rabbiittu tisa humaa dadhabame. Numarraa rakkoon waluu quban qabnu faffacaanee teenya tokkummallee hin qabnu osoo wal qabaanne har'a akkanan taanu hirkoo teenya qaalii rabbii osoo qabnu silaa alagaadhaaf mataa gadi hin qabnu qaaliidhaa hubadhaa diinii nuti qabnu. Diin islaamaa milkiidha mirgaanaa fudhannu guyyaa jamaa saniif akka badhaafamnu mee walitti siinee namuu wal hubannee rakkoo ollaa keenyaa jirtus wal gaafannee kan rakkina kufe yooniif ol kaafanne dhukkubsataa keenya deemnee yoon gaafanne rabbiittu nu fura rahmata isaatiin kallachuunis furmaata beekaa gar tokkooni. Dhaga'imee takka dhiiran si barsiisa seenaa gootuwwanii dhiirowwan kaleessa guutullee siif ibsu bal'inaaf hin geessu xiqquma siif hima kan qalbiirra teessu. Laal hojiin isaanii waan si gammachiisu waliinis qabsaa'an walis taphachiisu sahaabota nabii way jaalala isaanii walirraa hafanii waliin jiraatanii gammachuu fi gaddas waliin qooddatanii akka ilmoo haadhaa takka jiraatanii maal jeen siif hima way jaalala isaanii gaaf tokko rasuulli Bilaal gaafatanii sallallahu alaihi wasallam. Yaa Bilaaloo kiyyaa maal hojiin teessanii hedduu ol fagaatte sadarkaan teessanii jannata keessatti bardeemsa teessanii dhaga'ee jaanii nabiin gaafatanii. Jannaan Bilaaloonis deebii deebisanii akkana jechuudhaan rasuulaaf ibsanii yeroo waddaalleen salaataanii rakkaa lama lama dhiiseen beekanii je'ee Bilaal hime ergamaa rabbiiti nagayaaf rahmanni haa bu'u irratti kan adada hin qabne hanga qiyaamatti. Waa'ee dhiira rabbii yoom dubbannee kaafne seenaa abbaa bakrii osoo lafaa kaafne dubbannee waan finnu osoo yeroo arganne gaaf tokko dubbanna waa'ee isaa bal'ifne. Xiqqoo waa'ee Usmaan osoo lafaa kaafne dureessa miidhagaa arjaa waan qusanne waan kan duniyaa isaa hunda diiniif kenne kan arjummaan isaa daangaa hanga hin qabne kan lubbuu takkitti diin islaamiif kenne. Islaamummaan eenyu kan itti haajamtu shabaaba dhibeefi kan ishiin jaalamtu gaafa rasuul amiin sallallahu alaihi wasallam ergaman jalqaba shabaabatu fiigeetti lafaan qaba. Diin irraa fagaachuun hedduudha nu miidha sammuu teenya tana sagaalee nu hidha akka hawwii teenyaan bakka guddaan geenye akka sheekan keenya waliin gadi hin teenye tanaatu nu miidhee rabbi irraa fagaanne mee akkamitti keenya duuba bakka yaadne. Dhiifama naaf godhaa yoon seera jallise himuudhaan hin beekne sirriitti bal'ise tarii dogongoraa yoon ifiin balleesse suuta na gorfadhaafiin isin beeksise. Namni sodaadhe tarii yoon callise dheeffachuun ooltan tarii yoon baay'ise jeetumaa shakkee ofirraa qaqqabaabse balleessuun hin mala hin tolcha jeeti dogongora gartan jecha hoo keessatti lubbuma xiyyaa fi gocha sheexaanaati. Qulqullu rabbii fi ergamaa isaatu assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.